Nagaan nagaa caalu nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u. Warroonni mana madaabi jirtan, biddeena akkana duqeetirra hojjetachuu hin dandeechanii. Nula duqeetirraayi akkas isiniin jedha. Wala. Akkatti tolfachuu hin dandeechanii. Warri mana arabaa jirtanii, duqeetirraa hin hojjedheeni. Biddeena warri dharraatan. Kana maxbashaatti hojjetachuu hin dandeechanii. Akkas isin jedha. Bilchaate buddeenni keenya kana fakkaata. Duqeetirraa kunuula. Inni keenya kana fakkaata gaa. Ija hin qabu jettanis, yaa biyya arabaa warri jirtan, akkatti tolfachuu hin dandeechani. Duqeetirraa waan ta'e, duqeeti lammaffaadha garuu. Akkas isiniin jedha. Waxiis isinittan argisiisaa. Waxiis isinittan argisiisa facha. Haa nyaannu, yaa nyaannu, yaa nyaannu, obboloota koo, nyaanna koottadha. Nuyi nama sadii, nuyi sadii. Baga sin ga'e, kootta nyaadhaa. Waliin haa nyaannu. Kootta nyaadhaa. Nyaata eebbifame isiniif haa ta'u jedhe. Akka biyya ofiitillee ta'uu baatu. Kunoo gaa haa ta'u. Biyya ormaatitti hojjetannee jechuudha. Biddeen ammoo duqeet irraa hojjetanne. Kunoo nama sadii. Daabboo murii. Kunoo Daabboo sumurii. Ishee isiniifan muraafachaa gaa kunoo. Daabboo maal keessatti? Daabboo murii. Kunilleedha. Ilaaladha daabboo kiyyallee. Kottaa gaa, isinitti tole ijoolli shuf. Argumaan kecha baasa qadiifama godhaa. Amma akkas isiniin jedha. Isinirra daabboo bitanii. Sooftii fakkaata, laala akkatti bareedu. Isinirra biddeena bira godhannee ilaalaa, isiniif hoo isinitti toles koottaa nyaadhaa isiniin jenne immoo isin affeere. Lola. Isinitti tolee laata? Yoo isinitti tole ilaala. Bakka hin gahu.